Fayam fire, fayam fire, fayam fire. Fayam fire, fayam fire, fayam fire. Fayam fire, fayam fire, fayam fire. Sinis fire, lamin fire, bis fire. Jijjiirama riifoormii as jijjiirama paartii kennaa paartii badhaadhinaa urga hundaa'ee booda urga mootummaa taanee booda hojiiwwan akka sektara fayyaatti hojiiwwan gugurdoo fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu kan danda'u injifannoo gugurdoo galmeessineerra. Tajaajila fayyaa si'ataa qaqqabamaa fi hawwataa gochuurraa kaasee dhaabbilee fayyaa kenna riifoormii gochuun hojiin ijoo hojjetamedha. Humna raawwachiisummaa isaanii cimsu karaa ogeessaatiin humna namaa gahaa ta'ee tajaajila fayyaa kenna keessatti tajaajila hawaasaa kan kennan irraa kaasee duraan humna muraasaan ogeessota muraasaan tajaajila kennaa kan jirru riifoormii as dhaabbilee fayyaa kennas babal'isuudhaan ogeessota fayyaas dabaluudhaan tajaajila fayyaa hawwataa si'ataa ta'ee kennuudhaaf hojiiwwan hojjetaman keessaa tokko akka fakkeenyaatti kaasuudhaaf buufataalee fayyaa akka magaalaatti qabnu 8 turanii jijjiirama booda garuu buufata fayyaa 13 uummata baadiyyaa jiddu galeessa kan godhate tajaajila dhaabbilee fayyaa kenna babal'isanii jirra. Isa qofa osoo hin taane ogeeyyii fayyaa muraasaan keessattuu immoo ogeessota fayyaa olaanoo dhaabbilee fayyaa kenna keessa jiran turanii amma irratti buufataalee fayyaa kenna keessatti hakiimni olaanaanis dhaabbilee fayyaa kenna keessatti tajaajila kennaa jiru. Kana qofa osoo hin taane riifoormii mugoonuu meeshaalee yaalii dhaabbilee fayyaa kenna utubuun baay'ee murteessaadha. Humna namaatiin immoo utubnu meeshaalee yaalaa qorichaan dhaabbilee fayyaa kenna cimsuun hawaasa bira qaqqabsiisuun baay'ee murteessaadha waan ta'eef kanaan dura buufataalee fayyaa keessatti kan jirre tajaajilli fayyaa meeshaalee yaalaa meeshaalee laaboraatoorii buufata hospitaala qofatti argamaa kan ture amma irratti buufataalee fayyaa kenna akka altiraasaawundii maashinoota laaboraatoorii gugurdoo akka CBC wantoota kanneen fakkaatan dhaabbilee fayyaa kenna keessatti buufataalee fayyaa kenna keessatti qaqqabamaa hawaasaaf gochuurraa kaasee hojiiwwan ijoon hojjetaman jiran jiru. Kana qofa osoo hin taane hospitaala mootummaa keessattis hospitaala guddaa akka magaalaatti qabnu meeshaawwan gugurdoo kanaan dura qorannoo garagaraadhaaf gara Finfinnee gara biyya alaatti ergamaa kan turan maashinoota akka CT scan MRI maashinoota gugurdoo gatii qaalii kan ta'an kan bitaman jijjiiramaa as hospitaala kenna humna isaa cimsuudhaan hojiiwwan hojjetamanidha. Dhaabbilee fayyaa dhuunfaas jajjabeessuun gara hawaasa kenna tajaajila kennan duraan lakkoofsi isaanii muraasa kan ture akka fakkeenyaatti yoo kaafne hospitaalli dhuunfaa akka magaalaa kennatti hospitaala 3 ture jijjiirama dura. Jijjiirama booda amma irratti hospitaalli dhuunfaan hospitaalli gugurdoo gahee olaanaa bayaa kan jiran dhaabbilee dhuunfaas cimsuudhaaf gara hospitaala 10 dhuunfaa sadarkaa saniin ol guddatee namoota tajaajila dhuunfaa kennaa jiranis isaan jajjabeessuurraan jijjiirama kanatti wantoota galmaayanidha hojiiwwan galmaayanidha. Baqassanii deessisuu duraan buufata fayyaa keessatti yaadamu ture. Jijjiirama as garuu riifoormii gaggeeffameen dhaabbilee fayyaa kenna cimsuu jennee mootummaan kennas karoora qabateen nus kan qabanneen buufataalee fayyaa kenna keessatti tajaajila baqassanii deessisuu maashinii gugurdaa akka biyyaatti kan jiru. Akka naannoo kennattis buufata fayyaa 2 keessatti amma irratti guutumatti tajaajilli kun kennamaa jira waan ta'eef kun injifannoo guddaadha. Hawaasa kennas tajaajila dhabee dararamaa kan ture salphisee fi jira jechuudha. Kun hojiiwwan akka fayyaatti hojjenne gugurdaadha kan jedhu san kaasuun barbaada. Waa'ee dhiyeessii qorichaa immoo kaasnu
yeroo baay'ee dhaabbilee fayyaa keenya keessatti dhiyeessiin qorichaa akkaataa barbaadamuun sababa garaagaraatiin ta'uu danda'a guutamuu dhabuun isaa komii hawaasa bal'aa ture. Amma irratti riifoormii as dhaabbilee fayyaa keenya qorichaan bajeta gahaa akka itti ramadamu gochuurraa kaasee galii keessoo dhaabbileen fayyaa galii keessoo fayyadamu galii keessoo parsantaa 70 qorichaa fi meeshaalee yaalaatiin akka guutaman gochuu qajeelfamoota sirreessuu hojimaata sirreessuurraa kaasee hojiiwwan hojjetamaniin jiru. Isuma cinaa immoo mana qorichaa hawaasaa jedhamee akka inisheetiiviitti waggoota bara 2013 as hojiiwwan hojjetaman jiru. Mana qorichaa hawaasaa hanga bara 2016 dhumarratti mana qorichaa hawaasaa 5 akka magaalaa keenyatti hawaasaaf banaa goonee tajaajila kennaa jirra. Bara kanattis amma irratti mana qorichaa hawaasaa 3 almost ijaarsa isaanii xumuramee qorichitti galaa jira. Hojii jalqabuudhaaf waan hundaa kan xumuranidha. 3 immoo ijaarsa irra kan jiran bara kanatti dachaadhaan daballee 6 xumurreerra. Bara kana dhuma hunda 6 tajaajilaaf banaa goona. Dabalataan 5 kan hanga bara 2016 kan qabne keessatti akka aanaa 19 qabnutti aanaa 11 irratti tajaajila mana qorichaa hawaasaa hawaasni dhiyeenyaan fayyadamaa akka ta'u qoricha akka argatu dhaabbilee fayyaa mootummaa keessattis tajaajila kana akka argatu gochuun hojii jijjiirama kana keessatti hojiiwwan hojjetaman ta'uu isaati. Inshuraansii fayyaa hawaasaa keessattuu hawaasa fayyaa qabeessa ta'e horachuudhaaf tajaajila fayyaa haqa qabeessa walqixa ta'e hawaasa kennaaf kennuudhaaf wal gargaarsa hawaasa akka cimsu gochuuf hojiin inshuraansii fayyaa hawaasaa akka naannoo keenyattis bocamee nus akka magaalaatti jijjiiramaa as hojii hojjennedha. Kana keessaa bara 2000 akka fakkeenyaatti yoo kaafne bara 2013 akka magaalaa keenyatti jijjiiramaa as hojiin kun kan jalqabe naannoo miseensota 16,000 qofa qabna turre yoo san yommuu jalqabu. Maallaqas miseensota kanarraa kan sassaabame gara miliyoona 19 tiin hojii kana kan jalqabne. Amma bara 2017 horannaa miseensaa akka waliigalaatti kan qabnu miseensota 76 fi 533 miseensa waliigala haaraas haaromsas taasisne maallaqnis walitti qabame gara miliyoona 101 baankii Sinqee keessatti taa'ee tajaajila dhaabbilee fayyaa miseensota inshuraansii fayyaa hawaasaaf tajaajila kennan kafaltii karaawwachaa jiru ta'uu isaati. Kun injifannoo guddaadha jenneetiin jijjiirama kana keessatti kan dhufe. Kana qofa osoo hin taane inshuraansii fayyaa hawaasaa keessatti dhaabbileen fayyaa kennas fayyadamoo ta'aniiru. Humna tajaajila isaanii guyyaarraa guyyaatti dabaluudhaan dhaabbileen fayyaa akkaataa maateriaalii barbaachisu riifoormu gochuudhaan tajaajila fayyaa daran cimsuudhaan daran dabaluudhaan hawwataa gochuurraa kaasee hojiiwwan hojjetaman salphaa miti waan ta'eef inshuraansii fayyaa hojiin guddaan hawaasnis ragaa bayaa kan jiru fayyadamaa ta'uu isaa kan mirkaneesse hojiin guddaan jijjiiramaa hojiiwwan hojjetaman ta'uu isaaniiti. Kana qofa osoo hin taane iddoon dhaabbilee fayyaa kenna dhaabbilee fayyaa mootummaa buufataalee fayyaa kenna hospitaala kenna iddoo namni haaratti galfatu kanaan dura dhaabbileen fayyaa kenna hawwataan turre dhugaa dubbachuudhaaf yaalii tajaajila yaaliin kennu garuu hawwataa ta'anii namni dhufee itti gammadee itti fayyee kan deemu osoo hin taane qulqullinni isaanii rakkoo qaba ture. Amma irratti jijjiirama as garuu riifoormii gooneen dhaabbilee fayyaa kenna hawwataa gochuurraa kaasee iddoo bashannanaa akka fakkaatan gochuurraa kaasee hojiiwwan gugurdoon injifannoo ta'uu kan danda'an hojjetamaniiru. Akka waliigalaatti dhaabbilee fayyaa mootummaas kan dhuunfaas seektara fayyaa qooda qaban hunda hirmaachisuudhaan hirmaannaa hawaasaa baay'een isaanii hawaasni dhaabbileen fayyaa kun kenna kiyya jedhee hirmaannaa ummataatiin hojiiwwan hojjetamanii hedduu qabna jechuudha. Reef kaasaa kan ture akka manneen qoricha hawaasaa hirmaannaa ummataatiin ummanni itti gammadee kun kiyya nan ilaallate jedhee waan qaburraa gumaachee hirmaannaa hawaasaatiin dhaabbileen manni qoricha hawaasaa ijaaraman jiru dhaabbilee fayyaa hawwataa gochuurraa kaasee hirmaannaan hawaasaa akka salphaatti kan dhufee miti jechuudha.
kun hojiiwwan injifannoo kiyya paartiin kun kenna mootummaan kun kenna tajaajilli kennamaa jiru kun kenna jedhanii hawaasni sittaamanii hojiin hojjetamee hirmaannaa uummataatiinis salphaa miti jechuudha. Kana keessatti jijjiirama booda ogeessi kennas haala qabatama kaka'umsa hojii qabu fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuu keessatti yeroo isaatiin yeroo kabajee hojii isaa hojii dileerraa argamuu irraa kaasee hojii waliigala qindoominaan hojiiwwan hojjetaman ogeeyyiin wal dubbisanii hojiin hojjetamu akka salphaatti kan lakkaa'amu miti jechuudha. Hirmaannaa uummataatiinis arjooma dhiigaa arjoomuudhaan hawaasni kenna bal'innaan namoota dhiiga dhabanii dhaabbilee fayyaa keessatti dararaman tajaajila du'aaf lubbuun isaanii akka hin darbine gochuurraa kaasee hojiin hojjetame salphaa miti jechuudha. Dhaabbileen fayyaa kan mootummaa magaalaa keenya keessatti buufataalee fayyaa 13 kan qabnu hospitaala mootummaa tokko qabna. Hospitaala dhuunfaa gara 10 qabna. Kiliinikoota buufataalee fayyaa dhuunfaas miti mootummaa dabalatee gara dhaabbilee fayyaa 530 mana qorichaa dabalatee ka dhuunfaa dabalatee qabna. Mana qorichaa hawaasaa 5 aanaa Awaash Malkaasaa dabalatee hojiirra kan jirani ammarratti bara kana immoo 6 karoorsineerra 6 xumuraa jirra waan ta'eef gara 11tti ol guddisnee bara kana guutumatti tajaajila kennina. Hawaasni kennas kana beekee mana qorichaa hawaasaa gatii madaalawaan hawaasa kan dhiyaate qorichoota dhaabbilee fayyaa mootummaa keessatti hin argamne dhiyeenyaan achitti akka argamu hojiin hojjetamee jira waan ta'eef wantoota akkasii kana ammas caalmaadhaan hojjennu ta'a jechuudha.